kabajamtoota jaallatamtoota keenya gaa torbeen Hacaaluu Hundeessaa gaa kabajamee jira bifa gaariidhaani amanuun dadhabee ulseenee gadi bahus sagalee keen dhabee ati diriirteetta haceekoo fuulli bifa gaarii ittiin nama hawwatuun torbeen Hacaaluu riiba keessa jirta jedheen si kaasuuf muddame kaaseen si hammadhe morma keettan marame awwaachuu dadhabdee iyyee si waamullee nagattee deemta jedhee ammallee galmaan ga'uudhaaf nutillee akka dhaloota takkaatti akka dhaloota qubee jenereeshinii takkaatti imaanaa saba kanaati jechuudha Hacaaluun maaliifi lubbuu isaa takkitti aarsaa qabu kaffalee nu kenne jechuudha akkuma waadaa jedhe kan guutate Oromoo keessaa Hacaaluu qofa jechuudha lubbuu bile qabaatuuf maafan gola naannaha saba koo falmee du'een Taaddasaa Birrutaa jedhe seenaan hin dagattu hacee Gaajirtan abbaan artiist Hacaaluu Hundeessaa akkasumas immoo haati isaas obboleessa isaa Sisaay jaartiin isaa kunillee giiftiduun isaa kunillee haati manaa isaa kunillee dhugumaan jaartii haadha warraa jabduu gootaan maltudha. Galatoomii haadha wabii galatatu siin mala. Hanga kana jala deemtee eddee dhukkubsattee qalbii dhukkubsattee jechuudha. Waggaa 4 guutuu uffata gurraacha ofirraa baaftee hin beektu. Takkaa imimmaan isii qooree hin beeku. Haadha abbaadhaan daran caalaa dhimmi Hacaaluutiif yaaddootti. Silaa isii kan biraa taate jechuudha. Shamara biraa silaa taate. Ayi shamara shawaa. Dhugaa dubbachuudhaaf Hacaaluunis bara nama akkasitti irraanfatamu miti. Haadha warraa isaa dhiisii nutu qalbii nu gube waggaa meeqa guutuu. Garaan nu dadhabe ni gubanne dhimma Hacaaluutiif. Duutii Hacaaluu du'ee deebi'ee haaraadha. Kanaafan bara dheengadda daastaal sirba jettu jechuudha. Warroonni Habashaa itiif warroonni Oromootis afaan Oromoo tana gaariinis jechuudha warri siyaasaa jechuudha. Nuti namticha kanaa miti kan daastaal nuun jedhee nu ajajuu danda'u. Daasiin Hacaaluudhaaf dhageeffadhu. Daasiin Hacaaluudhaaf xaala biyyuu ilaa har'aatti al tafarrasam gana. Ammallee nuti boo'icha jira si jammar durumaanu. Teediin bo'aa nuun jedheef hin boo'inu, teediin kolfaa jedheef hin kolfinu. Gaddi Hacaaluyyuu nuuf haaraadha boleessoo. Hacaaluudhaaf gadduu immoo teedii miti kan nu barsiisu. Waggaa 4 guutuu bo'aa jira boleessoo. Gaddi nuti teediidhaa wajjin gaddi nu hin jiru, gadda keenya nu wajjin hin gaddine. Gaafa nuti gaddi nu hin kolfee hin dhugee hin caffare duratti. Har'a gadda nuti gaddine argee naa waliin gaddaa jedhee nu affeeree nuti wajjin hin gaddinu deemii kophaa kee gaddi nuti kophaa keenya gaddina. Nuti gaddi nuti haaraa miti. Waggaa 150 gaddine ammallee gaddaama jirra boleessoo. Namni akka Hacaaluu dhabe maan gaddine. Bilisummaa miti yoo walabummaan yoo mataa keenyaan fooqii nutti ijaarame nuti kolfan qabnu nuti gammachuun qabnu Hacee duraa wareegame boleessa. Torbee Hacaaluu kana kanatti kabajuun silaanaa danda'ame karaan Finfinnee geessu guutuun cufame. Wajiin Oromiyaa keessatti guutuun cufame. Alaabaan gabbuufame. Manni barumsaa cufame. Kaalaandariin cufame. Guyyaan Hacaaluu kabajamuu qaba ture. Hacaaluu kan nyaate Oromootu nyaate. Walirratti nyaatan. Kun maqaa guddachuuf, kun aangoo argachuuf, kun aangoo guddifachuuf Hacee nyaate. Hacaaluun lammanottuu ija dhugaa hima. Hacaaluun ija gurra uummata Oromooti. Dhugaa dubbachuu yoo ta'e. Haasawaa keessaa haasaan na gubu. Duraan Hacaaluu ture amma teediidha. Bakka Hacaaluu kan bu'e teediidha. Hacaaluun ifi teediin eessaa wal argan. Hacaaluun ija bukaa nyaatee miila duwwaa deemee uummata isaatii saba isaatii falmaa ture bara. Kaayyoon Hacaaluutiif kaayyoon teedii bar garaagara. Sirna teediin sirbuuf Hacaaluun itti sirba. Diinna Hacaaluu guddichi Minilik akkamitti kaayyoon Hacaaluutiif kaayyoon teedii walitti dhufu. Kana bar kana gubuun.
kan na gubu kana. Dhimma siyaasaatiif dhimma Hacaaluu wal qabsiisuu maa barbaachise? Hacaaluun nama siyaasaati miti. Aktiivistii miti. Artiistii falmaa ilma dhala namaati. Eenyuufuu hin jiraate uummanni keenya akkasitti rakkatu. Kaayyoon diinaa gaafa uummata keenya rakkisuu barbaadu nama isa dura dhaabbatu galaafachuudha. Siyaasa jedhee dantaa uummata keenyaan gurgura Hacaaluun. Dhimma siyaasaati jedhee Oromoo ifa caccabsee dhaqee Amaaraa wajjin waliin galu Hacaaluun. Kadhatameetu ittiin waliin galu. Si galee. Kana jechuun barbaada. Torbeen Hacaaluu gaa bifa gaariidhaan kabajamee jira. Namatti tola. Nama waggaan kabaju dhaloota dabarsu Rabbi nu haa godhu. Yaadi keenya har'aa asuma irratti dhaabbata. Oromoon hanga dhuma sagantaa kanaatti nu hordofaa turtan galatu isinii mala galatoomaa isinii jecha nagaan naaf tura.